Ati faan keessaafuu baay'een si Kaleessa dinqisiifadha. kaleessa piraanki jette. Wallaahi piraankiin si godhuu ture kunoo viidiyoo sittiin ergaa. Arrabni dilli sun hundumoo. Isinuu isinuu wal bochiftanii abaluun maarree ta'e jaartuma nama waliin hin rafneemi biraankii isin jalaa barraqa isin laalaa olla guyyaadha. Nu jala barte. Kan yuutuubii hin qabne maal piraank na goote reetama. Siifin erga jedhee direesii irra galle keewwata jedheen sumaafin dalage yuutuubii waan viidiyoo saniyyuu yuutuubiin beekama yuutuubtu na beeka. Mee wallahi jedhu. Wallahi siifin dalaga duraan siifin dalaga kaayaan manaa kan nuti irratti hin gaddii baddare gaafa biraan sii dalaga. Baay'ee carraa qabda. Atis naaf dalaguuf onneen ta'e waan qulqulluu taateef. Wallahi ani onna irraa sin arrabsina baay'een si jaaladha. Omaa naaf dalagdee naaf kennu ni jettee fi anillee aarii ani garuu yuutuub san aarii siif kenne beeki. Aariin gana duba sirrin deebi'achuuf anci falafatti fantiyaffatuun hin jira abbalessa kiyya. Maa viidiyoo Wanni aarii siif kenneef ani gandummaa gandummaa jennuu akkana kan na jibbise immoo. Ashama akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya deebi'ee dhufeetiin jira. Har'allee wanni dhufeef maali yoo kan jettan taate wanni dhufeef akkuma beektan kalee Seydoo ani biraankii godheetiin ture biraankii san itti hin himneeni. Biraankii godheetiin ture waan ta'eef itti hin himneen biraankii sana himaamanni kunillee narraan bu'u waan biyya arabaa jirruuf narraa bu'u didee jira. Innaa jechuudha Seydoo biraankiin si godha jeeni itti hin himne ani. Akkasumatti arrabsee chaayinaala irraa fuudhee calliseen innaa dhuguma chaayinaala gaafa laalee itti galchee gaafa laaluu dhuguma chaayinaallee chaayinaala sabiskiraabiinis guuttatee wanti hundi guuttatee jechuudha. Wanni hundummaanuu guuttamees sa'aatiinis sabiskiraabiin taatus guutee xumuramee jiru ganaa laga kana seenii gaara kana na baasii kana naan bu'ii hin qabuuni chaayinaala jechuudha. Chaayinaala guuttamaa naa kanne kan wanni hundi guute. Arra gaammallee irratti dawwaleetiin biraankii kaleellee itti himeeni ammas akkasumatti yoo kan akkaawuntii naaf kan nuti akkaawuntii isarratti birriin hin dabarsaaf jechuudha. Maali gaa andiyyaa biraankiin isa godhe biraankii ta'uu itti himne har'aan tanaan biraankii ta'uu itti himuu deema. Biraankii ta'uu waan itti himiniif jecha garuu har'a deebi'eetiin an Seydoo kalee biraankiin si godhe. Ammallee ammallee biraankii xiqqoo takkaan irratti dalage chaayinaallee tinaa kannite chaayinaaleen sii kannettee fakkaabbattee chaayinaa mallee naa kannite zeeroodha jeetiin biraankii xiqqoo takka irratti dalagee san booda mufachiise gizee mufachiise booda gammachiisa maal gammadaa miti gaa chaayinaala natsaa naa kanneeni chaayinaala namni natsaa naa kanne waan gammadu hin qabuuni akkasumatti nafaana turaan isiniin jaan walitti jechaana irratti hin dawwaladha nafaana turaa. Jawwaalla wanillee shaanan qabu asuma taa'a. Nafaana turaa irratti hin dawwala gaa'e. Hin kaasu. Hin kaasu yaa Rabbi na jalaa kaasisiisi. Na arrabsoo dhufte jedheen kaasu qalee rifachiisa. Hello. Hello. Aboo maal feete? Na arrabsoo dhufte itti rifatte. Assalaamu alaikum. Hin quufne moo? Dura salaamtaa na deebise. Salaamtaan darabbiiti silaa yooyi. Eewa. Kaziin jedhu. Akkam silaa nagaa qabdaa? Nagee alhamdulillah. Maal fakkaatti jiruun? Jiruun nagee walla. Kaziin jedhu chaayinaalaan sii kana ta'e fakkaabbattee chaayinaala zeeroo amma gaafan itti naqee ilaalu waan takka hin qabu chaayinaala maaf na sobdaa qo'aati. Akkam waan takka hin qabu? Hin qabu waan takka sabsiraayibii dhiise waan takkaan hun dalaguu chaayinaalaan sii kana ta'e yuutuubiin sii kana qabadde imalaaf paaspoortii ta'e fakkaabbattee. Ara. Kijiba eegalte kam? Leeshin saba dhuguma rabbiitti siin jedha sabuu maaltu fide osii kan nama sobu saba guddaa kana. Baay'ee tole siif hin taane sun haaraa banee siif kenna ka qullaa. Kun qullaa miti kan na kennite. Wallaahi qullaa siin kenne guddaa sii kenne kan mallaqa herreegoo eegale. Ayyaa nama asumatti biraankii xiqqoo takka si godhaa jira jedhe. Biraankii. Maashaallah tabarakallah. Hay an bar dhugaan seenellaa dhuguma naa ergitee wallaahi laziin baay'ee gammadee jira. Kanin si arrabseef hin dhiifama si gaafachuu dhufe qaa'ee. Waan aga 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 feetu arrabsitee kaatee amma dhiifama gaafachuu dhufte YouTube argannaan. Garuu dhagaye qaa waa si hima. Waa si hima dhagaye. Dhaabbu anuu dhiifama kee hin fedhu. An bar prankiin si gochaa ture qalee wallaahi kunoo viidiyoo sanillee sittiin argisiisa. An prankiin si gochuu ture yuutuubaa sin qabu akkanumatti dalagee dalagee siif kanna jedheetiin prankiin si gochuu ture wallaahi laazima arrabaan garaa keessaa si arrabsuuf miti wallaahi ani baay'een isin jaaladha baay'een isin hordofa isin ijoollee yaman jechuudha. Ati faan keessaafuu baay'een si dinqisiifadha. Kaleessa prankii jette? Wallaahi prankiin si godhuu ture kunoo viidiyoo sittiin ergaa. Arrabni dilli sun hundumoo? Isinuu wal bochiftanii abaluun maarree ta'e jaartuma nama waliin hin rafneemi prank isin jalaa barraqaa isin laalaa olla guyyaadha. Nu jalaa barte. Kan YouTube hin qabne maal prank kana goote tamaam? Siifin erga jedhee ture si irra galle keewwata jedheen sumaafin dalagee yuutuubii waan viidiyoo saniyyuu yuutuubiin beekama yuutuubtu na beeka. Mee wallahi jedhu. Wallahi siifin dalaga duraan siifin dalaga qaayamma naa kannite irratti hin gadhiifadhare gaafa biraan sii dalaga. Ayyee carraa qabda. Atis naaf dalaguuf onneen ta'e waan qulqulluu taateef. Wallahi ani onna irraa sin arrabsina baay'een si jaaladha. Omaa naaf dalagdee naaf kennu ni jettee fi anillee aarii ani garuu YouTube san aarii siif kenne beeki. Aariin gana duba sirrin deebi'achuuf anci falafatti fantiyaffatuun hin jira abbalessa kiyya. Maafi deemu. Wanni aarii siif kenneef ani gandummaa gandummaa jennuu akkana kan na jibbisiisan immoo. Anis kaawwaman si aarsuun barbaaddatuuf hin gandummaa gandummaa jee beekdee maali inni isa kana aarsaa garuu maashaallaa obsa qabda jecha takka na jalan deeffanne wallaahi obsa keessii quudda. Waan si wajjaa deebisuu feete akkaatiin arrabsi taasise arrabsuu feete moo? Silaa bar nam tokko tokko taate tiyyaa maal abbaa keetiin irraa barbaadde eessatti hin beeka jee diimaa cufata nam tokko tokko sila ta'e amma. Laa silaanuu wallahi akkas naan gadi si wajjin haasa'u takka akkasitti na cingite beektaa keessan. Ayyaa. Abboo takkaayyuu miti hedduu beektaa? Wallahi block ofirraa godhe. Ana andi jaakkati narra cabtu beekeetiin rabbi sodaadhu jedhee dura rabbiin si qabe beektaa? Ahaa isiisanii wal beektamoo isuma santu si jechuun. Ara ani beekuun hin beeku wallaa ani biraan kumaan si dalaga jeetiin sirra dawwale malaanuu yuutuubillee fudhadheetiin jira maashaallah tabaarakallaa. Garuu Tole birri. eega prank taate eega akkasitti prankii anaaf dalaguu yaadde. YouTube siif kenne hoo itti dalaguu eegananii maal gochuu deemta? Ittiin dalagadha qaaqalaas ni gurgurtaa miti birrii suutii meeqa gurgurtaa siif hin ergaane. Laa ammaan duraan aariituma kennaa siif kenneeti amma kanaas mallaqa sirraa fedhu rakkoo hin qabu. Alla lakki fudhadhu rakkoo hin qabuuti wallahi fudhadhu anuyyuu qalaas bakka ani jira mangisee duraa prankiin si gochuu ture. Asumaanuu akka ati arjaa taate bareetiin jira yoo nama siin kafalle eenyu sii kafalaa wallahi maashaallaa garuu arjummaan kan ka'e nama ajaa'ibsiisa. Laa kanaas Garaa rakkoo hin bal'adha. qabuuti fudhadhu amma waan ati itti yaaddee bitachuuf dura hin dhufiniif waan an kennaa siif kenneef rakkoo hin qabu fudhadhu tole waan rakkoo hin qabu hin guddisaan. Taa'e arjummaan qulqulla si hambisaa taa'e akkatti hin arjoomin siif hin kannaane birriidha. Guutuu arjoomu ammallee kun kan waraabuu jirtu viidiyoon kan gadhiifamu akkam sagalee immoo akkanuma na wajjaasaa jirtu. Viidiyoo maaliin si waraabaa jira? Si waraabaan jiru viidiyoodha. Viidiyoo mana waraabdee akkatti gadhiistee kaatee ammas uummanni akkuma keetii dhufee Sa'iid yoo arrabsine yuutuubii namaa kenne akkanatti. Sittiin qaceelchaa waan nu arrabsaa dhaqaa irraa fudhadhaan jiran garuu wanni bilaash hin jirtu. Bilaash carcar dhabame jedhe Oromoon. Wallahi nam tokko kennu kana san booda. Dhaga yaada argee duraan beeyte warri carcar tokko bilaash nama qubsiisee dachii namaa kannanii jaartii namaa kannan beeyte. Maal jette maal jette? Harargee keessa harargee lixaa jechuudha. Hello. Inni geessu warri carcar jechuudha. Si waamanii yoo damma karaa deemaa itti dhayte dachii siif kennanii intala sii kennanii irra qotadhu irra jiraadhu siin jedhan. Mee wallahi. Wallahi lazim ammaan danuu akkam jaanni beektaa namni yoo wal arrabsuu deeme yoo waan kana naa kanni siin jedhe bilaash carcaruu dhabame siin jedhan amma dhabame gaa duri gaafa duri jechuudha. Gaafa durii amma dhugaa see deemuuf deemaa jiru. Alla. Bishaanuu si obaasan amma yoo dheeyte guyyaa tokko yoo si obaasan lamata si ari'an amma akkana waliin jedhan yoo waan kana naa kan jetteen deembaa bilaash carcar dhabamee jiraati maal taate siin jedhan namni. Duraan hin kennan ture. Duraan intala sii qannanii dachii sii qannanii warii lafaan qotattu sii qannanii farda gaangee ittiin bobbaatee galtu sii qannanii keessa jiraatta bakka feete warra sodda. Fa maashaallah maashaallah. Maalutti moo darree duraan? Ay warra keenyaa meeqaa jira kachi qubate amma nutu carcarii fira hedduu qabna nuti as gadi hedduu qabna. Aywa. Fira hedduu qabna achi dhaqanii waan bilaash barbaada. Achi barattee jiraate ka bilaash. Dhaabbala kibirrii siifin kannaan darrabsineeti. Siifin Laa laa kannaan. wallahi kalaas hin barbaadu an kalaas amma kana kennama siif kenne. Laa kannaan hanqaliniiti abbalisa qiyya amma wanni kanna kannaa kun hin jirtuuti birri siifin arga akkaantii natti argaddu ani. Laa wallahi an akkaawuntii amma siif hin ergu. Hin feetu jechuudha. Hin fedhu. Kasiin jedhu garuu meeqaan gurgurta birrii 4500 jechuun dhagee riyaala suudiidha jechuudha. Warri suudii Aywa kalaas. jiru. Warra ka biraa ka bibbitatuuf 4500 Suudis ta'e Dubaayis ta'e 4500 gurguraafi. An birri Dubaay maalitti hin beekaa miti. Ati ammaaf kana namatti akkana naa kennettee hin himiniiti uummanni akkasuma naa kennedha yaa. Wallahi akkana kana iddoo mini an barsi galatoonfatuufin fuula uummataa duratti uummata akkatti dangate biraan keessi godhe ammallee viidiyoo si waraabaa jira. As ergadda ammoo as akkata uummanni na dhaga'u uummanni nan dhiisu ani. Waraabutti hin jiru hin jenne. Waraabutti hin jira sin sobaatii si jalaa hin bare. Atoo yuutuubii bilaash naa kanne ta'eef. Kasiin jedhu amma Aywa. akkaantii argaddu billaalee akkasiif hin erga birriidha. Laa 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 hin fedhu hin fedhu. Hankaa gizee duraa biraan kan si godhe biraan kuma tana keessattuu ati onnattee imalii fi onne naa kannitee misanumaafuu sii kannuun qaba kaasee keenya billaalee. Laa nama fedhu jedhe ati atummaan achirratti warroota akkasitti jinni hin jedhe ati lafaa kaastee waan kana biraan hin finne. Wallahi lafaa keetiin biraan kan si godhe duraan. Yooka nama siin jedhe yooka waa dhageettee yooka namatu waan hin taane waan kiyyaasa. Garuu kaanii ja'an beeytee ammaan tana sayidoon gandummaa ofa sayidoon gandummaa ofa garuu an akka namni jedhu san caalaa si bareetiin jira namni akkana jedha maashaallaa akka ati arjaa taate si bareetiin jira dhugumaati gandummaan ooftu har'a namni chaayinaala jechuudha birrii izaabiya banee sabsiraayibii guuttate namaa kan nu hin jiru baneetu namni sii kan nu hin jiru kan ka birrii izaabe dhiisii garuu ati ani tee waan hin jedhe ibsuun qabuuni amma akkaantiin itti argadhu siif hin argaanani. Akkaawuntii dhiisi na gaafatiin kan siin kennu. Natti hin kennite jechuudha. Ambilaashi siif kennu yuutuubii fudhadhu siin jedhe. Taa'ee namaa si cinqa. An akkamitti hin gadhiisu ta'a viidiyoo Ati kana. waan babbareedaa irratti dalagadhuuti. Ayyee. Irrachi 6 miiliyoona iyyatte san argadhu. Yaa boota 6 miiliyoona natti hin kaasin hirriibaan dhabee. Mana madaamii ba'e. Wallahi yoo irra cimtee dalagde nu maal dalene waa takka hin dalene nu caala waa hedduu dalaguu dandeetta dandeettii yoo qabaatte. Bar namaan giseen akkana jiran sayidoon kun kun waan hojjetu hin qabuuti yuutubarraa akkana ta'e akkana ta'e waan jiran kan nurraa yuutubarraa maal maal wanti taanee miti ati maraattuudha naan jaan bar namni. Wallahi yoo cimtee dalagde warri kun guyyaatti viidiyoo shanii jaha gadhiisu miiliyoona anime san baasii takkittii fi lamatti dalaganii. Amma ammaan tanaayyeta miiliyoona anas irratti dalageetiin harkaddaati akkaawuntii argadhu billaalee ka haraama irratti aartee. Akkaawuntii dhiisi jedha akkaawuntii yoo ka gurguraa akka ta'u taate osoo yuutuubisti kan dura birrii argisiisa. Banee kee namaa kennee as kennaan jedhuun jalqabuun birrii argisiisa achiin booda amaan amaan dalagee kennaaf jechuu namaaf garuu an amma fedhu sirraa sii galee. Duuba irratti aartee waan kana laanuun hin gurguradha jettee waan nama namni ammaa'uu birrii argattee walleessee harka jirtiinsa wanni tuni kaarratti aartee asiin geessetti dadhabdeeti anilleen akkasumatti sii naqaati birriidha akkaawuntiin akka inni amma dhiisin irraa dubbiidha. Laa rakkoon qabu nama argitee namni tokko tokko kafalee baatimatti yookaan guyyaa 20tti fedhu jira. Namni tokko tokko baniitiif bira naa ka'e baatii shan ijaa booda sirraa fudhu akka jedhee ergullee jira beektaa. Ayyee. Akkasillee waan jiru warra akkasii suuta banee kennaafi kan keessa ammaaf fudhadhu rakkoon qabuuti. Yaa boon fudhadhu taa'ib siifin erga akkaawuntii tana natti ergi yoo didde immoo. Laalaan barbaadan waa'ee akkaawuntii dhiisi kalaas ammatti kalee sii kenne kalaas waan fudhate tokko amma deebisuu hin ta'u. Inni deebisan jenna silaafuun kannu nin du'a malee hin kannu. Yoon fedhu jettee yuutuubii maas deebisiti imeela qullaa banee siif kenna irratti dalagii xaarii ofii keetii argiiti eegasii wanni jetta. Hanqaataan imalaa fi akkaawuntii fi jinnii jijjiirradheeti hin agartu duraan du'a maleedha birriin siin akka akkaawuntii as kan naddu. Bakka. Hin fedhu hin fedhu. Hin fedhu ati waan arrabsi hin jedhe dura na arrabsinaan sii kenna. Tifan biraan kan sii dalagaa tureeme. Maaliif beekara kanaa gara guddoofti? Akka to'amsa qabduun si laaluu Sila deema. akkas ta'uu beeke dhagaye. Sila akkas ta'uu beeke yuutuubii lamaa sadii yookaan guddaa kiyyaa fudhu siin jira. Alla. Ee mi'eessuudhaaf soogiddaa fi barbaree ittiin godhineeti maashaallaa garuu soogiddaa barbaree fi gootu san daran daran maashaallaa garaan kee bal'aadha. Bal'a jennaan laaffisa fi ruuza nyaattan seengaa. Garaan garaan si bal'a jennaan ruuzaan na bal'ise injiin garaan bal'aa jechuun nama yaani waa hunda hammilatu jechuudha. Waa hunda danda'u baachuu. Tole hayyee piraankii fi sharrii nu barsiiste hin jedhiniiti. Waan babbareedaa irratti dalagi atillee nama waan sharrii hin barsiisinu. Ayyee. Isin jalaa barre Waan waa ganda ganda hunda. waan ganda ganda waan jette jettee ofirraa dhiisi. Ayyee. Namni kamuu wal qixaati namuu ganda hin qabu. Gandi teenna ta'u hunda teennatu qabriidha. Ayyee. Gaafa ganda keenna galu gandi teenna teenna hundaa dachii jalaati kanaafuu ati nama hundaa qixxee ilaali amaluma isaatti ilaali chaanaala kan kee waan naa barsiisu irratti dalagii waan bareeda irratti gadhiisii waan badaa ittiin dalagini. Amman Nama tana sila nama share akkaantii gochuuf teenatti share ergitee godhaa. tana hunda sanboota naa himtee tas na ja'a. Ayyee. Hiriyyaa yoo qabaatte taakka teetii banattee yoo dalagatte share gochuun guddisi gargaarii SD dhiisii yoo SD si keessa jiraatte balleessi ofirraa. Isteen qabu baana isaan istee qaba biraan keessa godhani. Na dhagaye keessa kan kee qulqulluu keessa kan kee qulqulluu yoo goote Ayyee. waan takka kan rabbi si wajjin jira ni guddataa abshir rabbi dalagaa mana madaamsan keessa si haa baasu. Amin Si amin eebbisee tanuma jira. du'aayi Si naa haa godhe. barakachiisu. Sabiskiraayibii 3000 tana miiliyoona 3 si haa godhu. Amin. Garuu birri siifin Du'aayi ergaan safaatin. Birrii an birrii fedhu du'aayi siif godheeti cimii irratti dalagadhu share gochuun waan tokko tokko si gargaara. Taa immoo birri siifin ergaa akkaantii ta'es kan addoo hin safaatin. Gattaa ekaa yalla amma gattaa ekaa amma dalagaa harka qabaatii dhagaa naa ture. Yaa Allah deemtee jechuudha naan kan nuti akkaantii. Amma akkawanti isin kennu amma. Ayyee gaa zakaradde zakaradde hangam biyya kooti. Anaatu beeka Yalla nagaa kanaatti. naaf. Hono hordoftoota keenya cufatee kutee jira akkuma jedhetti akkaantiin kan nu jedhee cufatee jira. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti anis kadhadheetumaan akkaantii tana irraa fuusisiisaa cufatee jira. Yoo inni kan titu taate immoo ijoollee irra dawwaleetiin Muktaar farra dawwalee akkanaa kan nan godha. Nafaana turaan isiniin hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti yuutuubii fudhadheetiin jira. Yuutuubiin kiyyaa na guddisaadha na jajjabeessaa like subscribe share naa godhaadha. Ammaan booda maqaa kiyyatti illee jijjiiradheetiin jira. Akkasiitii na jajjabeessaan isiniin ja'a.